Namni qara yoo boolla keessaa bahee ifa arge akka waan jannataatti fakkaate dhukkee irraa kaasaa gowwaa kana dayyuusa dayyuusa dubarti inni bariin dubbatu amma arsitu bahi jennaan bahe. Wallaahi, dhugaa dubbachuuf dullatti haadha faaxeetitu odoo akka asilee kana bahee dubbate jedhanii dubbachiisan malee kana dayyuuseen dubbachuun barbaanne namatu erge. Dhiira beerri ergite dukkana sodaatu sanii itti muddaa. Wallaa, gowwaa shamaa kana ajaayaa isa disiisi jechuun argitanii ta. Wallaahi, ani viidiyoo arge boolla keessaa ba'e. Kun gowwaan ajaan fishaat yoo jedhume utuu durba takkaa fuudhe gursumeetti 100 mana 100 seente fuudhe akkamii shamarra arsii ajaa arrabsa ajaa wasaka, wallaahi. Eenyu gursumee irraa dhalatee siin jedha bari, gursumee irraa dhalate. Haadha isaa nama shantu fuudhe. Nama shantu fuudhe ammoo. Baalee wanti Hin beeku. Galateeffatu maali? Harree eenyu hafarsoo jedhan isatu isa ija isaa iyyaadhaaf galateeffata malee waan biraati miti, kana beekaa. Tokkoffaa ammoo, wallahi, dhimma gastii seentanii dubbachuuf jettanii warri waan argitan deeggarta, of eeggadha. Of ta'aa jiraadha, billaaleeku. Kana waan ta'eef. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Boolla keessaa. Ijoollee magaalaa jirtu Oromoo. Mee takka carraa kennuu dandeettaa? Falmata. Ittiin bira teessee shiishaa haastaa. Tartiibaan dubbachiisaarraa kan daqiiqaa muraasa dubbatu rakkoo. Ayyee, galatoomee, carraa naa kennuu keetti ulfaadhu, kana galchuu keetti fi akkasuma warroonni as keessa jirtanillee. Tokkoffaa, mee yoo walillee arrabsita waan foorfitan godhan afaan Oromooti wal arrabsaa. Takka kun dhaamsa kiyya, dhaamsuma obbolummaa. Hambi nuti kolfiti afaan keenya dhageenyetu afaan keenya kana yoo wal arrabsine wayya, amaariffatan hima dhiisaa jechuun barbaada. Lammaffaa, reetiin dogongoruu danda'a, arrabsamuu danda'a. Mee haati tun bira hin jirtu yookiin qubaayyuu hin qabu haadha tan. Maatii keessaa maatii keenya namaa meeqa Mee naa obsi. ajooftu. Mee maayikii, mee maayikii, mee maayikii qabadhu. Qabadhu, rakkoon anuu hin baya, nam bilookin hin baya. Nam bilookin rakkoo hin qabu. Maaliif? Nam bilookin Daqiiqaa muraasa dubbatee haa yaada yaada isaa yaada dhooftaa kan bichaa yaada gaafadha. ila waan inni jedhe. Kalee kiseen Ayyee. Namaan kabaju dhiisa. Ayyee, isinirraa ba. Okay, hin baya, rakkoo hin qabu. Qeerroo, Gar yaada yaada kee kennate bitatu malee. yoo immoo onnoo taate nu amma waan biraa irra jirra, ati akkumsitti ture godhi. Okay. Ila wanni jedhe osoo suuraan isallee ka haadhaa malee hin jira, odoo ka haadhaa kana biraa kaaftanii jechuun barbaadanii saadhateeti inni saadhatee arrabseefi miti. Ayyee, obboleetti ishee ishii galatoon falmata na baasa na galchuu keetiif hin baay'ee ishee rakkoon qabu ishee. Carraa naa kenni mee, falmata. لا إله إلا الله, maa bilootte bannaasi. Aboo, namni aboo ijoollee ijaanii nagartu naa ta'u. Aboo, ijoollee rabbiin dare. Aboo, amma magartanii biloo kana ishi. Amma maayikii qabadha, takka carraa naa kenna, carraan kiyya amma. Dubbadha yaa. Qaata keessa ture bar. Aboo nama Wanti aboo namaaf kabaju. Obboleeyyan. Sheeritti godha, abboo, namni beektamee sheeritti godha rabbitti biloo kima jalaayyuu baase aadimaayyuu deebisaa fi amma kanuu addaan nu ariitan. Wanti isinin jechuu barbaadu, obboleeyyan kiyya, dubbiin haftee fi miti anatu hafeef dubbatanii waa baay'ee dubbattanii yaadi keessaan gaariidha. Nuti akka shamarran Oromootti wanta yaani nu qaanfachiisu eenyuunis taanaan ta isa arrabsitellee taanaan maatiin isii arrabfamuu qabu, mataa isiitu arrabfamuu qaba malee jechuudha. As bahee kaawwan giiftiin bitee nurratti arrabsiisaa ture yaadattanii. Kanaafuyyuu ani wanti jechuu barbaadu, Kaayiroo keessa shamarran dubartiin Arsii hin jirtu jechuu barbaada. Maaliif? Arsiin jilba qabdi. Gaafa maqaan dubartii tuqamee, gaafa haati namaa tuqamte, gabbaatee ilma kiyya fafaan nagahee jettee ittiin iffattee jilba jiru irraa fudhatti jechuudha. Kanaafuu dubartiin Arsii ta Kaayiroo keessa jirtu hin jirtu jechuu barbaada. Kana jasba mataa ofii hin qabne jechuudha. Kana kashiisha waan wayii bara ofiillee. Dhiirti Arsii hanqina hin qabdu. Dhiirti tumuu hanqina hin qabdu. Keessattuu dhiirti Jarana 100 bicha 200 isin hafe, copy link naa godha. Kana keessattuu dhiirti Arsii hin beektan, wanta isin himuu miti jechuudha, warqiidha. Kanaafuyyuu dubartii isin jechuudha, odoo caatii qamaatan, odoo shiishaa afuuftan, odoo gursaan jismii isin nyaatee, caatii fi shiishaan jismii keessa isin laaffise, haadha manaa teessan dandeettanii horattanii hin dandeettan. Kanaaf dullattii jismii hin qabne, dullattii fedhii, yaani fedhii hin qabne irkattan. Haqilii isii keessa dhumate jechuudha. Haqilii shiishaaf caatiin haqilii keessaa fixetti irkattanii jechuudha. Ol deebi'aatii isii san bulfadha. Shamarranii waan jedhin nu ammallee taanaan, barullee taanaan, daftee birmatti, dadhabaaf daftee birmatti. Waa arraffamuu hin qabdu isiin. Faaruunuu isitti xiqqaataa isiniin jedhaan. Kanaaf shamarran Kaayiroo keessa jirtan yoo ta'e, dhugaa Arsiin qabdu, aadaa Arsiin qabdu yoo miila na gabbaatanii hin mul'ifne, ofii keessanii of nu arrabsiiftan jechuun ni barbaada. Haganuma baay'ee nama dhagama, galatooma. Ayya, galatoma. Akkana yaada gabaabsa abbo, akka nama hedduu ol ga'u anillee irraa booda copy link naa godha, please. Itti naa guuta copy link kana. Falmata, falmataan, falmataan dubbadhuu mee, shabakkan kiyya nan dubbachiisu, dubbadhee bahu. Yalla, dubbadhe. Eh? Ee, dubbadhu. Ewa, falmata. Mee qoy, maamii tiyya, mee qoy, ani shabakkan kiyya na booda na didaate. Ani falmata na galchuu keetuuf hedduu galatoomi. Wallaahi, dubbiin waa haftee fi miti. Inni gabbahee nu arrabsuun haadha ofii gabbahee arrabse malee, akka haati isaa mataan gaggara galfamtuuf arrabse malee, kaleessa akkasitti yoo fakkeenyaa fi shamarran Arsii fuudheetiin jedhe, hunda isii hin fuune, hin qulqulleeffattii fi hin qulqulleeffattu hin beeku. Gabbahee haadha teenna goda jirtutti arrabsee, nu goda jirrutti nu arrabsee. An akka kiyyaatiin shamarran Arsii qofa bichaa hin arrabsine, akka shamarran Oromiyaatitti hunda arrabse natti fakkaata. Kana yoo ka dhugaa wayii jiru, yoo ka dhugaa wayii, waan dharaa irratti warroonni asirra jirani waan dharaa irratti hin dubbatanii, waan dhugaa irratti yoo ka dubbatan taate, wallaahi kana reeddii yoo nu sagachiisanii, wallaahi sujuuda miidiyaa kanarra bu'ee dhiifama nun gaafanne, kalaas, wama takka namni du'aa isa fuudhe ijoollee Arsii kan inni arrabse kana. Gootummaa ijoollee Arsii, gaafa mucayyoo Wallagga abbaan irraa wareegameeti, mucayyoo Wallagga abbaan irraa wareegamee jedhe, dhiiraaf namni tokkicha mucayyoo san fuudhu dhabame. Intala Arseetti wallaahi ol xaxattee, ol shalxallattee, poolisii harkaa dhattee fuute. Intalti takkittiin dhiirri takka, wala ta Jimmaa, wala ta Harargee, wala ta kutaa 11tti dhiyaatu jette, intala Arsii takkitti fuudhe. Wallaahi, intala Arsii takkittitti wannoo harkaa fuudhe dhaqee, poolisii harkaa fuudhe dhaqee. Akkasi nu intala akkasiiti, nu nama nu tuffatanii miti. Daabummaan kennaa fi gootummaan kenna ka qara lafname. Kanaaf reeddiin nu arrabsee fi wanni hamileen nurraa bu'u hin jiru. Haadha ofii hamilee dha'e malee, maatii ofii hamilee dha'e malee, maatii ofii arrabse malee, wantummaa inni nu godhu takkayyuu hin jiru. Baga afaan isaa keessaa baate. Inni nadhitti tortoraaf jecha gabbaheeti nu arrabse, gabbahee nu arrabse. Yoo nadhitti maal? Nu arrabsitaa bibi. Gadi bu'iisa. Maal Gadi maal maa haasawutti bu'iisa. jirtaati? Ati dubbadhu, gabbuufneeti dhiisi. Quba afaan kaatee dakas taa'ee dakas olaa caqabtu. Inni akka osoo reeddiini ijoollee Baaleellee arrabse malee hin janye sanitti naa fudhadha. Ijoollee Baaleellee ni arrabse malee wanni inni jaje takka hin jiru. Namni fuudhee Bangaaleen, bakka Bangaalee ooltu geessee be bakka ijoolleen Baalee yoo jedhan Arsii fuute maali wush mushkila yani dhiira mush mushkila rakkoo takka qaba? Oromoodha, rakkoon hin qabu. Fuudhee Bangaaleetti Walla geesse. qoy Bangaaleen dhugama ajooftuu jette. fi Shamarran Arsii ajaa'iba. Shamarran Arsii silaa hin ajoofti. Shamarran Arsii silaan ajoofti. Dhiqadhaa natti goota, ijoollee Baalee ajab maleeni. Bari ijoolleen Baalee illee akka waan arrabsaniititti, akka waan isa faarsaniititti barbaadu namoonni tokko tokko. Falmata. Falmata. Lakki, inni faarfamne isa haa gowwaa. Falmata. Dhiifama, nama carraa kenni, jarra gabbu'a. Mee takkaan haa kennu, dhiifama keessa, dhiifama wajjin keessa. Ila dhaggeeffadha. Amma ka anna an bilbi tap tap naa godhaan jirtan, copy link godhaan jirtanii, an nama dubbataa waliin beeku. Wallaahi billahi. Namni waan takka muka. Al tokko nu Eentu dubbate amma? Ana zeetu. Amma dubbateen. Ana Oromiyaa dubbataa, al tokko naa kennu. Falmata. Lakki, ana afaanin na kuttan jedhe, haasaa kiyya afaanin na kuttanii ani Ati sinirraa isuma jedhaara. baay'ee Namni afaanii Arrabsuun eenyu namni afaan kutan eenyu qimamiidha. Ane qimamiidha qimamiidha. Yaa dafi jiru nu ijoolleen Arsii walla mukatti naqnee reeddii ofirraa dhoogina. Walla osoo dhiira bira iyyuu hin genne nu shamarraniittu mukatti naqee reeddii wallaahi funyaan isaa suyyuuda buufne ofirraa dhoogina. Nu dhiqu, nu isa caalaa dhiqanna. Nu shiishaa jala oollu 10 qayyaranna, 10 dibanna. Online irra oollee harka namaan kadhannu. Nu shaqaaloo ittiin isaan jedhan sun, wallahi abbaa feene caalla, abbaa feene caalla. Dalagannee harka keenna maaltu nu barbaachisa jennee madaamii arabaa jala ni beekna. Inni nuun dhiqu, inni shamaa ofii fuudhe sani, nadhitti ofii fuudhe sa ajaa itti ajaahee gabbahee odeessu sani waan isaa goonu hin qabnu. Irraa haa dhiqatu. Damee achi darbee kun itti fayyadamee achi Bakka yaada kee gaba. Kutan namicha sani. Yalla yalla. Falmata. Ooyye. Falmata. Ani Nagaa nagaa qoy qoy. Morkattu dubbattee. Ay, maa qabdamini isa akka barbaade. Ilma muxxee haadha keetii salii deemiti shaarmuxitti kolkoltitti abbaan itti ulfeessee biyyaa baase. Baran teenallee dhiirri kennallee haguma irraa boruuti malee boru warri achi deemeetiin shilingiif summuni itti darbee uummata of arrabsiisu ta dura dura isinuma takkanaa jedha qaba. Dhugaa yoo walitti himne caa. Mi wayii taphatee hoggaa waan tokko jedhe warri dhaqee achitti maal godhee kaan godhu isin. Amma immoo waan godhuu dandeenyu oduu qabnu waan gochuu hin qabne akka hin goone. Dhiifama naa godhe, falmata irraayyuu eegalee. Gubata gubataa fi aara isin lolchiise. Waan godhuu qabnu baay'ee otoo qabnu waan godhuu hin qabne akka hin goone. Ani yoo barbaaddan narra illee fudhaa, yoo barbaaddan dhiisaa. Wanni ani isin hin jedhu, wallaahi gurbaa kana mataa isaa keessa dhiiga buusuu hin dandeenya. Waa baay'een isa qaqqabuu dandeenya. Dhagaya. Garuu immoo afaanuma irratti namni maruu falmataa dhufee hojjetuma deema malee namni waan tokko godha otoo ati jetteen hin godhu tokko hin jiru. Hin kijibina. Yoo waan nama godhu edda waa godha. Akka intalli dura gurbaan kun jilbiiffatee ijoollee Arsii dhiifama gaafatuu qaba jettan san godhu yoo heddisa. Qabsaayaa muka isatti naqaa, miidiyaa isaa gubaa hin gubna, dara isa gubna, dhiiga isa boochifna. Garuu natti illee hin aarina. Oduu morma kiyya kana murani. Ani wallahi natti hin dhagayamu. Garuu ayyi abbii keessanii jedha, haadha keessanii jedha, haadha tana mataa ol deebisa. Na buusaa bakka tanuma. Tanuma akka nama shahaadaa qabatu. Hayyee, gara sirraa fudhannee. Wanni kee